Biiftuu, baga nagaan dhufte. Dura irratti mee gizee waan san dalaydu akkamitti dalayde? Hogguu waan san dalagu tartee argina. Ee, gizee waan san dalaydu akkamitti dalayde Hogguu dafee? waan san dalagu miira jaalalaa Hayyeeniin dhagaatti fufi. Akkasin akkan itti beeku gartanii mi an nama jaalala akkasitti beeku. An gama kiyyaan akka itti jaalala beeytu arkeetiin jira. Mee waan kana eenyuuf jecha gootee? Wallaahi lazim, waan kana kanin godhe immoo abbaa mana kiyya Baalee, ilma ituu 10, ilma sabboonaa, ilma gartee miti qoshaasha akka keessanii roobaan jireettii ta asirraa afaan bantuufii miti kanin. Mee Biiftuu, viidiyoon kee kun akkamitti ala ba'uu danda'e? Feesbuuka kiyya na jala dalaydee, feesbuuka kiyya na jalaa hattanii, hack godhanii jechuu. Eenyu faadha isaan? Mee eenyu faadha isaan, nu himuu dandeessaa maqaa isaanii? Sadeen joollee ana jechuu an irra Mee jarri kun maaliif kana godhan beeyta? jabduu tahee hirriiba isaan kutee. Mee Biiftuu, ati jaarsa kee jalatti akkamitti ergite? Jaarsa kiyya jalaa argatan. Miseenjera jaarsa kiyyaa kan innaa fi jaarsa kiyya walitti erge. Mee jaarsi kee kun biyya tam jira? Jaarsi kiyya as hin jiru, jaarsi kiyya biyya biraa jira, nama biyya biraa jiru. Ammoo miira Mee fedhii jaarsa keetii eeguudhaaf yoo inni qullaa na ergi siin jee ni ergitaa? jaarsa kiyyaa sana eeguudhaaf, fedhii jaarsa kiyyaa sanii guutuudhaaf, waan inni na ajaje irratti godhuudhaaf qophiidha. Waan inni Ganaa hoo mee akkasitti ergitaafi viidiyoo haala kana? godhullee jaarsa kiyyaaf gartee miti ni jiraami, akkamitti akka inni gammadu akkasitti inni qadheef, garuu qaamallee bareedaan qaba. Qaama fokkotaa. Mee abbaa mana keetiitii fi nullee walumaan muuziqaa tokko afeeri. Keessattuu abbaa mana keetii sana afeeri. Bagaan si jaaladhe ani ittiin bonaa yoon teete, gooticha ilma morowwaa iticha koosiin na tahe. Naaf. Daawwattoonni keenya waan na wajjin turtaniif galatoomaa isiniin jenna. Like godhaa, akkasuma YouTube Baashaa Hojii kana subscribe godhaa. YouTube kana subscribe godhuudhaan maatii.